Odukenya jal kabatin minister deta minister ana genya obota yeden da guje tibeli na mehdu fite jalan bul changu dina guji obota dala od mo makaban de situ gu dina kenya ratia de ma cera male beli na maje sen jero jala ne tijrom obota yeden da jira tota ana liban belan umanis mak atar resen ne tijro jirato ne gu dina guji ana le gara garam bela hama tu har kanu kawaja chon himatom gu dina guji tijrato ne fi bul cinsi ana sababurum sababa bela til lubun na madar ba jira chom ora mea media ne tok keda balate media le adat dati hima aturan itu jerom jerato ni namun ni digda mac alam lo bundar buai tehiman bul jinsi ana sabba buru mo namun ni kut alamam lo bundar buk oba akka kabu bek sisi itu turem jerato ni hada bedan dute ganama daim tu oso harma hada dute ho tu argine rifan ne wai tajeram bul jinsi ana cas kan wa merkane si turem godina guji te jerato ni fi bul jinsi ana sabba buru sababa bela tin lo bun nama terpa jeracho himanis Ya balon ni motum mana norom ya sadar kana no fi godina rajran mi caja besani halan ite jerom bul cango dina guji obot adala udom be la godina guji ke satte mul ate ilal ci so yada obi enif kennanin makabal le situ godina ke nyer ratia de ma jera malem be lina ma aje se hin kabu jachon mi cha halan ite jerom o ganam bu sa gono fa orom ya obbo mustafa kadir gamai sanitin obi enni walin ha sa ta zanin yada wal falle sa dubba chum bakka tokko tim godina le sadet ke satte rakkom be la mudatem namon ni mi hamaf saat lama ceracu yoebsan baka berarti yang momit dan tak kabem akau defa musadar kaya durrehin kenya cadem Minister Deta Minister Anagenya Obota Yedan Damam Gujitti Belli Nama Heddu Fitu Isa Ebsani Motum Banda Nica Duga Kana Duksa Ceraja Cung Ekan Iti Cerum Minister Deta Minister Anaga Obota Yedan Dada Dabandoni Motum Banda Nica Gada Do Umman Nike Sejuru Duksu Fiala Ceru Ettin Ceran Iti Cerum Demi Bela Tiye Fanno Akka Dabuf Gare Motum Maman Defati Hoja Ca Cerum Akka Ceru Barre Fama Gababa Fula Facebook Esan Erratti Barre Sanin Ebsan Iti Cerum Selasa Bav Oso Nato Njeratem Harraja dan kana durso hinjiratu kan jadan obbo tayen yani adunya gargar sakada chon dirqama katore dubatem garoge yin shira isa dise kolfa tabatyo leje chon angota motum ma cimsani qeqani tijrom obbo tayen dan da barre fama gababa fula facebook isan ratti barre sanen kare motum ma ke saman de fachum bela ummata ti qoso fi gabas soba di eson meda ma ummata ti qoso jiraachu ake kun jiraato ta ana liban belan dumanis mak atarre sani tijrom belan kallubun na ma darbem ana sabab ruq ofatti miti kan jaran obbotayen ana liban gandalaga gula tis namonni mak anisani qallodo yo garbicham biftoki ya gababom tande muhammad guyom boru godana jal desam asan wario guyom ali dadacha jatani fi nasibo kan tabala murqo fa bela dumani jiro jedem belli kun ana le bro kesas akajrom minister deta minister anaga obbotayen dahimani tejrom Gara lita oromia cewe malu godina horro gudru wala kano tajar daga jar tefi horro bulu ke sati oran ni motu mana mota naga jesun himamem. Jara tonni oromia media ne torke fiada kenan ana jar daga jar te gande jar sama chate guya deng gada chuna dole se sodoma barako malama fi dik dami lama. Manggudo umri torbata mishani dabara te namoni naga shawara na motu matin aje famani aka aje faman himani tijrom. Obo asafa dersa manggudo umri torbata mishani dabara te namota shan isin warana bila summa oromo gargara jacun aje san jadum oduma wal fakatun godinu makana ana horro bullu ganda haro aga ti warani motuma namota naga furka bata warana bila summa oromo wajin hidatak abdu tina kaje sode fanne ti jaram adunya shiko namni jadamu jirata ganda haro aga yotau kanin aje faman kiddu tis jadami ti jaram godinu wal lagalita ana homa tis warani motuma namota naga aje su itifufi ti jaram Ganda siba caro te sumno ni motum madar ga goto ko mana fuda ni akka aje sanis jirato tatu oromia media ni turketi himem. Oduma wal fakatun godina shawaka ba salaleti waran ni motum mana mota naga aje sa jiracho ni psemem. Jirato ni oromia media ni turke fi ade sani kenden magala fi cetit yang gada nama nugu sulam ma jiram waran ni motum ma mana hidati ba si aje si ti jiram. Namni kuno bule sisa warana bule summa oromo kesa wanchirof Ana gerar jar soti kabani fi cetti fi dani hidani akaturan simani ti jerom aje cawal fakatan ala le kudin cakara karati umno tamo tuman rawa tama kacuro jerat tonde dupatani ti jerom
Oduu hidhaatti yoo dabarru godina Wallagga bahaa aanaalee garaagaraa keessatti hidhaan jumlaa fi sababiinsa mirga namoomaa namoota nagaa irratti loltoota mootummaatiin raawwatamaa jiraachuu maddeen naannichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Odeeffannoon maddeen naannichaa irraa OMN dhaqqabe akka mul'isutti aanaalee Wallagga bahaa hedduu keessatti hidhaan jumlaa hawaasa nagaa irratti raawwatamaati jira. Aanaa Gidda Ayyaana keessatti hidhaalee bichaa fi dorsa saamicha qabeenyaa manneen jiraattota ibiddaan gubuu fi namoota nagaa ajjeesuun bal'innaan qaamolee tika mootummaan bobbaasee raawwatamaati jira. Haaluma kanaan aanaa Gidda Ayyaana ganda lalisee guddinnaa keessatti maanguddoota umrii 50-75 jiran dabalatee namoonni 35 waraana bilisummaa Oromoo wajjin hidhata qabdu jedhamuun hidhamanii diriiramaa jiru jedhu jiraattonni. Maqaan maanguddoota kanneenii obbo Dabaloo Ayyaanaa, obbo Liqaa Alamuu, obbo Ittaafaa Jabeessaa, obbo Darajjii Ayyaanaa, obbo Dhaabaa Dhibbisaa, obbo Araarsoo Garbii, obbo Warqinaa Qanaatee, obbo Alamaayyuu Ayyaanaa, obbo Darajjii Toleeraa, obbo Lammeessaa Toleeraa, obbo Tarrafaa Aagaa akkatee odeeffannoon maddeen naannicharraa OMN argate ni mul'isa. Godinaalee lixa Oromiyaa kanneen akka Wallaggaa fi Godinaalee lixa Oromiyaa kanneen akka Wallagga bahaa fi Hooroo Guduruu Wallaggaatti humnoota mootummaa kan duula Farra Riphee Lolaa Bobbaanii fi humna Finxaalee Safaannoo jedhamuun halleellamuu isaanii gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Saamichi qabeenyaa fi buqqaateenis uummata irratti bal'inaan raawwatamaati jira. Oduu biraatti yoo dabarru gaanfa Afrikaatti argaman adda Ameerikaa Maayik Hamar daawwannaatti banii Itoophiyaatti taasisaniin adeemsii marii gaarii jiraachuu fi deeggarsi namoomaa naannoo miidhaman akka dhaqqabu qabu hubachiisan. Naannichatti ergaman addaa Yuunaayitid Isteet Maayik Hamar turtii Itoophiyaa taasisaniin itti aanaa muummee ministeeraa fi ministeera Haacaalaa Itoophiyaa obbo Dammaqaa Mokonnoon waliin dhimma kenniinsa gargaarsa namoomaa daangaa hin qabne mirkaneessuun gaafatamummaa mirga namoomaa fi nagaa waaraa biyyattii keessatti fiduuf mariin siyaasaa murteessaa ta'uu mari'achuu isaanii embaasiin Ameerikaa Finfinnee jiru ibseeti jira. Bulchiinsi ministeera muummee Abiyyi Ahmedii fi gareen adda bilisummaa uummata Tigraay waraana kaaba Itoophiyaatti baatii sadaasaa bara 2020 irraa jalqabee adeemsifamaa ture xumura itti gochuuf adeemsa irra kan jiran yommuu ta'u, qaama marii isaan teessisuu irratti TPLF Kenya yoo dhiyeessu mootummaan ammoo hoogganummaa gamtaa Afrikaatiin haa geggeeffamu jedhaati jira. Qorsaa nageenya biyyaalessaa muummichi ministeera ambaasaadarii Duwaan Huseen yaada fuula Tiwiitara isaan irratti barreessaniin mootummaan bakkaa fi yeroo barbaachisetti mariif qophiidha jedhe. Hoogganaan naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el ibsa tibbana sabhimaa naannichaatiif kenneen haaldureewwan naannichi gaafate deebii yoo hin argatin mariin hin adeemsifamu jedheeti jira. Marii biyyaalessaa Itoophiyaan adeemsisuuf qophaa'aa jirtu irratti qaamoleen hidhannoo qabanii fi dhimmi ilaallatu hundi hirmaachuu akka qaban paartiilee siyaasaa dabalatee qondaaloonni paartiilee mormituu fi xiinxaltoonni siyaasaa waamichaa taasisaati jiru. Keessattuu mariin adeemsifamu waraana bilisummaa Oromoo hammachuu akka qabu irra deddeebiin gaafatamaati jira. Oduu biraatti yoo darbinu jarmiyaan mirga gaazexeessitootaa falmusii biijeen sadaasa bara 2020 irraa jalqabee Itoophiyaa keessatti gaazexeessitoonni fi hojjettoonni miidiyaa 63 hidhamanii jiru jedhe. Walwaraansi biyya gaanfa Afrikaa Itoophiyaa keessatti baatii 21 adeemsifamaa jiru walabummaa pireesii ukkaamsee jira. Kan jedhu CBCN akka qorannoo mul'isutti Itoophiyaan biyyoota sahaaraa gadii keessa Eertiraatti aantee ukkaamsa miidiyaatiin lammaffaadha jedhe. Hidhaan hanga ammaa galmeeffame magaalaa guddoo biyyattii Finfinnee, Oromiyaa, Amaaraa, Affaar, Somaalee fi naannoo Tigraay keessatti akka ta'e jarmiyaan mirga gaazexeessitootaaf falmuu CBCN addeesseeti jira. Gaazexeessitoota lama Saayifiidaa fi Daawit Kabbadaa kan bara 2021 keessa ajjeefaman qorataa jiraachuu kan addeesse CBCN ajjeefamuu isaanii duuba maaltu akka jiru qorataa jiraachuu ibseeti jira. Miidhaan qaamaa fi doorsifni qaamota tikaa biyyattiitiin gaazexeessitoota mudatee jira. Gurraan dhalaa bara 2021 gaazexeessitoo Luusii Kaasaa hojjettoonni waajjira basaasaa mana hojii isii weeraruun gabaasa lolaan wal qabate akka hin gabaafne akeekkachiisanii jiru jechuun ibse. Akkasuma waxabajjii bara 2021 gaazexeessaa Abbabaa Baayyuu namoonni 4 ukkaamsuun miidhaa qaamaa cimaa irraan gahu CBCN ibsa isaa keessatti hereetii jira. Addis Istaandardii bara 2021 7-1 fuguramee jira. Gaazexeessaan Niiwoork Taayimis Simoon Maarkis Caamsaa bara 2021 keessa ari'amee jira. Gaazexeessaan The Economics Tom Gardner caamsaa bara 2022 Itoophiyaa keessa ari'amee jira jechuun jarmiyaan mirga gaazexeessitootaaf falmuu CBCN gabaaseeti jira. Aangoonni sadarkaa federaalaa fi naannoo gaazexeessitoota gabaasa isaanii fidhuu dhaabuu qabu kan jedhe CBCN haleellaa hojjettoota miidiyaa irratti raawwatamu mootummaan ittisuu fi kanneen yakka raawwataniif itti gaafatamummaan akka jiraatuuf yaamicha taasiseeti jira. Itti dabaluunis ugurri telekoomunikeeshinii dhaabbachuun gaazexeessitoonni dhimma waraanaas dhimmoota biroo Itoophiyaa keessatti gabaasuuf isaan barbaachisu bilisaan akka gabaasan hayyamamuu fi qabaa jedheeti jira.
Oduu biyya laasii argannetti yoo dabarru baqattoonni Oromoo biyya Somaaliilaandii magaalaa Hargeessaa keessa jiraatan dararaan irra gahaa jiraachuu himoom. Baqattoonni kunneen uummanni Oromoo dhaabbilee mirga namoomaa fi qaamni dhimmi ilaalu hunduu rakkoo teenyaaf sagalee akka nuuf ta'u jechuun dhaamanii jiru.